qaqqabadhaa jechuudha. Maqaan nama kanaa Jaafar Shugguxee yookaan Jaafar Abduu jedhama. Obboleettii keenya irraa qarshii Dubaay 10,000 kaansileeshiniin si hojjedha jedhee osoo waa tokko hin godhin biloo ofirraa godhe. Akkasumas obboleettii keenya 10,000 kan biraa jechuudha. Nyaatee jira. Waliigala qarshii miiliyoona 3 Itoophiyaa nyaatee ijoollee biloo godhee jira. Ammallee Dubaayinis hin fida, Suudiirraan Dubaayis hin fida, biyyoota garaagaraarraan Dubaayis hin fida jedhee nyaachuutti jira. Maqaan isaa Jaafar Shugguxee yookaan ammoo Jaafar Abduutti maqaa tiiktookii isaa jijjiiree nyaataa jira jechuudha. Maqaa warra isaa isii ulfaa kuni Misraa Abbaa Tamaam ijoollee maannaatii jechuudha. Isheen daa'ima qabdee jirtu immoo Zeenabaa jedhamti. Inni ijoollee godina Jimmaa aanaa Saxxammaa Gaatiraa jechuudha. Jimaateedha jechuudha bakki dhaloota isaa. Obboleettii koo tokkorraa qarshii birrii Dubaay dirhama 10,000 obboleettii kiyyarraa nyaate. Obboleettii tokkorraas akkana nyaate kan biraarraas waliigala qarshii miiliyoona 3 nyaate jechuudha. Kanaaf ijoolleen namni viidiyoo kan argitan obboloota keessan hundaa sheer gochuun saamicha garmalee hanna akkasii hattuu akkasiirraa akka of eeggattan kabajaa isin gaafadhaa jechuudha. Suuraan kan ulfaa asirratti mul'atu kun maqaansii Misraa Abbaa Tamaam jedhamti. Hiriyaa warra Gadaa Reesturaantii si Jimmaa sana warra isaa hiriyaadha jechuudha. Misraan kuni warra isaati. Akkasumas Zeenabaanis warra isaataati daa'imaa kun jechuudha. Warra garaagaraa qabaa lamman kana garuu wajjin jira taraa galaa jechuudha. Gurbaan kun hinata jennaan ijoollee mana madaam Suudiirraan Dubaayis hin fida, Itoophiyaarraan Dubaayis hin fida. Kaansileeshiniin as keessatti sin hojjedha jedhee dhiiga ilmaan hiyyeessaa hedduu goosiseera. Ijoollee mana madaam qarshii miiliyoona 3 kana risiitii of hirkaa qabu. Miiliyoona 3 nyaatee jira jechuudha. Hundi keessan akka irraa of eeggattan amman tarkaanfii irratti fudhadhutti akka nyaatamneef irraa of baraaraa. Maqaan isaa Jaafar Shugguxee amma Jaafar Abduutti tiiktookii isaa deebisee jira jechuudha. Ittiin hatuudha jedhee hattuu balaadha waan ta'eef irraa of eeggadhaan isiniin jedha. Bakki dhaloota isaa godina Jimmaa aanaa Saxxammaa yookaan Gaatiraa Jimaateen beekan jechuudha. Ijoolleen Jimmaa Gaatiraadha. Jimaateen eessa akka ta'e hin beekanii sirriitti beeku jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana sheer kooppi link riipost gochuun hanna irraa of baraaraa. Piliis isiniifan iyyaa jira akka hin nyaatamne waan ta'eef viidiyoo kana hundi maaliif birrii sana hin deebiftu ati? Malaan qaaruu haala keessa qabu. Wallaahi tokkuma jechuudha. Wallaahi birrii amma itti amma akkati fuutee fi tasabuu gad baastee akka isaan baatu kana yoo dhiira taatee narraa fuute jechuudha. Dhuguma dhiiraadha. Nagal jennaan ni miti. Yoo dhiira taatee narraa fuute dhugumaati dhiira jechuudha. Haadha kee fi dhalattee haaluma inni akkati immoo fuutu argata akkati dhiirummaa keenya wal ilaalla jechuudha. Yoo dhiira taate akkati naabuu Itoophiyaati. Wallahi qabadu waan kana ish waan sitti mudhaggeeffadhu wallahi sii jedheen gala birrii kan obboleettii kiyyaa dhaggeeffadhu kan obboleettii kiyyaa wallahi maatii kee torban itti gabbaraan imanu maatii kee torban itti gabbara na aman birrii obboleettii tokkummaa nyaatta kan obboleettii tokkummaa afaan nyaatta habibi simbe na aman naaman fitattee ma incufatte hattuu salaattu jazbaa haadharoo faaqiidha san faaqiidha ijoolleen dallaninaa gagaafa faaqee zariin keessa rakkoon qabu warri kanaan dallaninaa zarii isaan beeka abshiraasin innis hin beeka eenyu akka taane nuti warra agaloo corroqooti waan feeneenis hin beekta waa'ee keenya hin beekta jechuudha qabsoo Oromoo keessatti sachi keessatti waan nuti tolchaa turre achirrattis zariis natti dhaaddata taanaan inni agaloo corroqooni wallahi billahi as gabbaaloo likki as gabbaaloo barbaannaanis sanaanis hin beekte achi keessatti eenyuun akka taan bilbila kaasi ka donqooroo maahi hindi deeme eeshi leeba hatticha guddaa hatticha guddaa ragaasitti qaba hatticha guddaa eneen inni kasii jedhe hatticha guddaa simballeessa imadu simballeessa hatticha guddaa wallahi wabillahi borgana mana ilala geeffadhu ibidda bur mana keessaa ol boba'u deemu na amani eenyu akka taane nuti sin agarsiin jasba wallahi wabillahi shifta hattuu salaattu jechuudha hattuu salaattu dhaggeeffadhu hatticha guddaa
hatticha guddaa hin dalagattu kana booddee imanu kana booddee hin daladdu simballeessaan simballeessa imanu simballeessa hatticha guddaa shifta simballeessa hin beekta waa'ee ilaal dhaggeeffadhu simballeessaan imanu hatticha guddaa qaamaan mana siira qabar mana quufaniin taa'aa jira bar kan obboleetti kiyya ji'a meeqa fayyaa bar maatii kee jalan deemaa jira bar suuraan maa innatti gurraachee gaayis suuraan maa innatti gurraachee ijoollee argaa jirtu warri komentii argaa jirtu. Tokkummaa suuraan gurraachaati isa nu doorsisu kan nan dhiifnu nam tokko gadi buusime. Gurraacha tokko. Suuraa mul'isi suuraan maa gurraachee maal gooteeti? Nam tokko gadi bu'uu qaba nam tokko irrachuu qaba. Buusaa kana mooniitarii nam tokko buusaa awwalee fi kan isaati buusaa. Ijoollee gaatiraa jimaateeti. Ijoollee jimaateeti jechuudha. Maatii sana argaa maatiin ni dhaqu ennaan bara jimaatee keessaa mana jala barbaadamaa jira malee dhaqamuun ni oolu. Kan obboleettii kiyyaa funyaan qabne irraa fuuna nuti. Imanu. Funyaan qabne irraa fuuna. Mul'ataa irraa siyaasaa kee adda guutuu. Maali gurraachee gaa'is suuraan? Maali gurraachee gaa'is? Keessanuu hatticha gad lakkiseera viidiyoo. Mul'ataa jira. Okay, nutti gurraachee rakkoon qabu. Na jala seenaa hundi keessan suuraa hattichaa gad lakkiseera. Viidiyoo hundi keessan riipoost argu. Riipoost arguun laachuun. Mee waan baay'ee nama gaddisiisu kana dallaala Dubaay Jaafar Shuggutee godhe dhaggeeffannee walitti deebina. Jaafar Shuggutee biyya Dubaayin si oofajee abbaan hiyyalleen kaartaa manaa sinqee baankii kaayee fuudhee. Maalleen sanillee achiin badee manni sanillee shalaggiin rabbaate mana keenya namni beeku ni beeka darkeessa abbaan hiyya. Dhukkuba saniin eega gaafa san dhukkubsate wallaahi hono efa du'e ji'a sadii jira. Birrii kana kaartaa manaa qabsiisee jechuudha inni. Kaartaa manaa qabsiisee fuudhee magaalaa Dadar mana jiru jira. Sababa maallaqa saniitti mana keenya shalaggiin rabbaatee fudhatanii uummanni abbaan hiyyallee baay'ee takka dhukkubsatee du'e hedduulleen dhukkubsanii guyyaa jaabichaa dhukkubsatee du'e rifaatuudhaan sukkarritti ka'ee jechuudha dhiiga danfaa qaba. Egaa kuni Jaafar Shuggutee nan gallakkisaa ture abbaan ishee Dubaayeen arattuuf kaartaa manaa qabsiisanii birrii liqeeffatanii birrii 500 viizaa firiinsii baasa jedhee birrii 500 irraa sassaabbatee siin beeku jedhee biloo godhe mucaan Harargeedhaan talattiin ijoollee Harargeeti. Waan isin ajaa'ibu kana qofa osoo hin taane irratti hojjedheen ture obboleettii kiyyarraa akkana 10,000 nyaateera birrii Dubaay jechuudha. Miliyoona 3 dheessinii hojjedheen ture. Abbaan kaartaa manaa qabsiisee bakka kaartaa manaa manni sun irraa fuudhame jechuudha wanti kaffalamu dhabe jechuudha mana dhabe rifatee du'ee jechuudha abbaan rabbi raamata godhuuf isiin ijoollee Harargeeti. Ilaala sadarkaa dallaalii Dubaay irra jirtu waan baay'ee nama gaddisiisu kunoo mucaan Jaafar Shuggutee asirra jiru ammallee birrii ijoollee hedduu ijoollee nama 9 na bira turanii salganuu nyaate jechuudha ijoollee biyya isaa hedduu nyaate ijoollee ollaasaa gaayyaa ijoollee ollaasaa nyaate Jaafar Shuggutee gaatiraa godina Jimmaa jechuudha aanaa saxxammaa gaatiraa Jimaateedha jechuudha manni isaa warri isaa tokko Misraa jedhamti tokko Zeenabaa jedhamti isin Zeenabaan ijoollee Aggaarooti Misraan ijoollee saxxammaa maannoo ijoollee maannaati jechuudha hattuudha jirru hundinuu sadarkaa kanarra jira jechuudha. Nama wajji waliin nu kanneen wallaahi abdii isaa rakkannee kun jireenya keenyarraa baanee taa'aa jirra nuti Jaafariin nuuf isiniif hin fixajee amaanaa jee kakatee nurkaa fuudhe sagalee isaa waa hunda sheersii godha barbaaddeen kakatiin piliis. Ishee yeroo tikeettii kun naan dillee ati dhufuu. Isaan dhufuu dide haadhati iyya bilbila yalaa kaasuu didee finfinneetti ji'a meeqa rakkadhee abbaan kiyya duunaan firraa gad dhufee maal quba qabda rabbi sodaadhuuti. Qarshii 5,000 rakkadhee waan tiraaspoortii na ergennaan bilbila yalaa kaasuu didee. Mucaan Finfinnee keessa teessee natti mataa turte kunoo tokkummaa Finfinneetti rakka qoy. Mucaan kun gaafa natti boowwee galtu. Dhaggeeffadhu. Amutti isatti dhufuu diddeette waa sitti hima. Akkanan beeka wanti quba qabu tikkeettii yeroo meeqa akka citeef beekan tane kana. Amutti dhagaye waan sitti himu. Mucaan Leelloo jedhamtu kun Finfinnee keessa teessee tokkummaa daraana qaqqabii dhufeena sitti rakkadhee jira. Deemuun barbaada. Namni kun birriin harkaa fuudhee ilmi harkaa jedheera salphadheera. Tokkummaa na qaqqabii jettee mana kana teessee mimmaan buuftee bu'aa turte. Isaati tikkeettii dhaqe jette Finfinnee keessa biyyatti hin gallee bara. Na qaqqabii jettee tikkeettii yoo citeef sana tikkeettii citeef sana warra gaafide maal dubbatti?
tikkeetti cite bar viizaa foorjisiitti ergee jalqaba bar viizaa foorjisiitti tikkeetti ergee Bilisummaan foorjitiin tokko illee hin jiru. okay waan si gaaf amma gaa asan deebi ammas asan sitti deebi'a ila rabbiin gubbee amuttii keetiitti fudhattee galta waan kana si galee gubbee sitti fudhattee galta ilmoo keetii kun amuttiin maqaa ilmoo sitti gaayis ilaali ati intala si hangafadha sin beeka isi ulfanni irraa baase sana miti ati isin ulfa irraa baase si kan natti fakkaata yeroo lama irraa baase sadaffaatti ulfoofte sun isin misraadha ati si ulfi sirraa bahe miti jechuudha ulfa yeroo lama baase jechuudha amma isi tokkorraa ulfa yeroo lama baase Inni waa'ee jireenya dhuunfaatti isa maaltu sin galche waan fedhan sirrii miti mucaan okay sorry namna dhaga'u fanii dhiifama asan deebi'e jechuudha ati ofumaaf ragaa ofitti baate utuu namni dhufe utuu hin nyaanne jettee kaate ofumaaf fuutee ragaa gixxima ofitti goote akkamitti jedhina gaafata. Akkaataa sitti beeka akkaataa jiru sana sitti beeka. Dhaggeeffadhu. Namni sammuu qabu waa hubata inni sitti akkamitti sitti beeka kanatti illee shi hubattu. Dhaggeeffadhu akka ta'e wajjin shiftaa taate akka ta'e yeessa boosifteen arge as keessatti dhaggeeffadhu. Akka ta'e bor lafa geessu mucaan kun